San irra dabara. Ta lammaatti hin ce'a. Ta lammaa lamman dhugatti nama biyya tana kasaaraa irraa oolche. An gaafa inni ol ba'ee amma duras dubbadheen jira gaafa inni ol ba'ee gooftaan keenya ummata sabboonummaan Oromoo gaasa qabsooti gaafa inni jeen rafee bule. Yaa? An hangam beekutti waliinis haasa'e ejjennoo inni qabu sirriitti hin beeka. Lammaan amaanaa teessan hin nyaanne Oromoo hin ganne hanga ammaatti. Profeesar, kompiitara kiyyas hanga ammaa homaa hin balleessine akkuma gaariitti ittiin dalagu jira ittiin beeka. Yoo yoo akka kiyyattis Facebook irra maxxansuu baate bikka gaarii Oromoodhaaf kaa'ee jira. Abbaa an abbaa gadaatti hin kenne beeksisatti miti. Abbaa gadaatiin si kenne. An lammaaniin amana amaanaa ta'e isan hanga ammaa hin nyaanne gara fuuldurallee hin nyaanne warri immoo isa afaan qabuu barbaaddan miliyoonaa isa duuba jira. Lammaan har'aas borus gaafa Oromoodhaaf waan guddaa buusuuf ta'a ni buusaas waan dandeettii isaa beekomsa isaa keessaa nusa takkaa hin fayyadamne nuti. Maaliif hin gaccimsa? Laal shira tokko deemu jira biyya tanatti. Jallaa keenyaa fi warri kun wal ta'anii sabboontota Oromoo doorsisuu barbaadan. Maqa balleeysuu barbaadan, xureeysuu barbaadan, abaddan hin ta'u sun. Hin abaddan, we will never surrender kanatti. Kanaafuu, kanaafuu obboleeyyan keenya ka waan akkasii yaaluun dhagaya baatii sagalit dhalanne 99tti miti. Nuti Elemoo Qilxuutirraa hafne, Taaddasaa Birruutirraa hafne, Baaroo Tumsaatirraa hafne. Duuti isaan fudhatte nu bika geessitu hin qabdu. Yoo dhumne isaanuma jannatatti dabalamna malee Oromoo hin gannu, hin gurgurru jechuudha. Kanaafuu abshira qaallichi gabaabaan sun hedduun haasa'u beekta. Hoggaa haasa'u garuu jecha lakkaa'een lafarra kaaya lammaan. Yeroo gabaabaatti yeroo gabaabaatti lakkaa'ee akka isinitti hin deebi'u shakkii hin qabu. Hangasii obsaaf jaalalaaf kabajaan keessan haa turun ja'a. Nagaan naa tura. Badhaasa jira waa'ee badhaasa jira. Badhaasni jira, badhaasni jira, badhaasni jira. Godhaa. Egaan daawwattootaa fi dhageeffattoota Oromiyaa Miidiyaa Neetwork Mariin hoggansii sadarkaa olaanoo Kongiransii Federaalistii Oromoo hawaasa Harargee Bahaatii fi naannoo Harariitii wajjin taasisaa ture kan isin biraan geenye kanumaan raawwateeti jira. Qophii kana qopheessuudhaan an kan isinii wajjin ture Uudii Muusaati ogeessa kaameraatii fi idiitara keenya Naasir Obboo wajjin ta'uuni qophii Oromiyaa Miidiyaa Neetwork kan hafa wajjin turtii gaarii taasisaa isiniin jenna.